Raho buftani osoo waaqayyoon ta'e seexanni fuudhee qora waaqni saalli isaa dhiiraa akkuma keessan hora naan galle dubbiin keessan gadi buusee ol baasee waaqayyoon suuraa argee eenyutu suuraa kaase ergaa Yesuus barsiise hiikni isaa sharafame dhiiga isaatiin nu bite qaamni isaa garafame waaqni kayyoo diinatiin takaalamee kufama kan boru firdiif eegan namaan itti tufama waaqni waaqummaan isaa yahuudota nyaatama kan nama baatu isaa waaqni kirriin baatama Yesuus ufiifuu nama hin baatinaa mormatti ergama Israa'eliif hin galinaa ormatti yaa abbaa kiyya jedhee Yesuus waaqan gaafanne aangoo rabbirraa fuudhen du'aa lafaan kaafanne waaqni silaa maatidha hin cufatanii hulaa gaafa hafuuri rafu ilmatu eegaa bula sadi baay'isuu tokko deebi'ee tokko ta'a firaakshiiniin herreegaa dhuma keessan gaaga'a abbaaf ilmi wal keessaa gooftummaa walii hirti eega cubbuu laayxanii haati hoo'eessa jirti waaqni sadii wal keessaa mana tokko galani waaqni dhalcheen dhalatu keessan ilmoo dhalani soba balleessuuf malee anjibba labsaan jiru dhugaan hadhaa'u malaa liqimsaa kaayaa tiru dhiifama sin gaafadhu qabaa waanan balleesse walaloon tiyya kunoo gara xumuraa geesse haguma wallaala koo ergaa qabu tarreessa dhalootaaf galaa jiru walaloonan barreessa kalee harkaan barreesse cobsee qalama kiyyaa har'a sin dhageessisuuf kunoo sagaleen iyyaa ergaa kiyya xumuree amma sin dhageeffadha dogoggora qabaan